Bilbila yaada kodhumaan kennadhee ba'a ganama hojii seenaa maal jechuuf hin jedhee namoonni as jala jirtanii hiree nuun qabnu abdiin Oromoon qabu waraana bilisummaa Oromoodha. Jaarmiyaan dirree jiru jaarmiyaan ABO furmaata qabsoo bilisummaa Oromoodha. Hireen biraan jiru. Asuma wanti nama dhuunfaa maaliif irratti haasoftu kan jiru sila namni dubbate ture. Maaliif karaa keessaa hin xumurre kan jedhu jira ture sila tekstii wayii argeen ture. So isteeppiin nuun deemne isteeppii dheeraadha. Ji'a torbaa oldha. Isteeppiin guddaa isteeppii dheeraa deemnee jirra. Dirreenis immoo irratti mari'atee wanta kana furmaata hin kennine abdii qabna. Isa jireenyaan miidiyaatti ba'ee haasa'u miti dubbiin. Waan jireenyaan beeku qabu jaarmiyaan Dr. Fuwaadiin hoogganamu gantuu miti. Akka inni ba'ee miidiyaatti hololu sana miti. Namoota jajjaboo, namoota umurii isaanii qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti fixanii lafee isaanii itti dhabanii jireenya isaanii itti dhabantuu ijaaramee jira. Gantuun hiika gantuun maal akka ta'e definishinii gantuu maal akka ta'e osaaf hin galle. Warri jala jirtan warri ittiin goonan dasa ittiin ga'a. Gareen ijaaramee jiru yookaan immoo jaarmiyaana Dr. Fuwaadiin hoogganamee jiru Dr. Fuwaadtu hoogganaadha malee jalatti koree 9tu jira. Akka seera adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromootti caasaawwan waajjiraalee 9tu jira. 9 iyyuu hojiitti jiru jechuudha. Kan idil addunyaa, kan godinaa, kan gamtaa, kan gurmuu diriiree jira. Kan ijaaramaniif immoo waraana bilisummaa Oromoo gargaaru rakkoo jaarmiyaa biyya alaa keessatti uumamte kana dirreen akka inni furmaatatti kennuu fi akka kanaan dura akka yeroo taaksii foorsii fi tumsa oboo sana yeroo sana taaksii foorsii keessa turre itti duullee maaf itti duullee of eeggannoon jaarmiyaadhaaf jenneetu itti duulleetu gar tokkotti finnee jaarmiyaa kana ijaarre. Akka sana faca'uun hin qabnuudha kan jaarmiyaan kun ijaarame. Miseensi walitti dhufee koree filatee caasaa diriirsee hojiitti jira. Kun immoo waraana bilisummaa Oromoo deeggaruudhaaf. Kan akkatti nu hubadhaa siin jechuuf hin jedhe warreen rakkoon diteelii isaa keessa gallee haasa'uun hin dandeenyu asitti. Warreen ijaaramtanii waraana kana deeggaruu warri barbaadan kunoo gadaa kontaaktii godha yookaan immoo Dr. Fuwaad fa'aa jiru, Jaal Abdiin fa'aa jiru, warra milishoota Jaal Gootomsaa fa'aa jiru, Jaal Karoorsaan barsiisaanii jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo Jaal Karoorsaa fi Jaal Jamaal miidhagaa jiru. Isaaniin dubbisaa yoo kontaaktii isaan barbaadanii karaa keessaan dubbisaa isiniif hin kennaa. Ijaaramnu amma waa'ee qarshii miti. Waa'ee dinagdee maddisiisuu irra guddaa irra ibsa miti. Akkuma jaalmarroon dubbate namni akka dandeettii isaatti inni barsiisaa, inni dooktar, inni injiinar, inni looyerii ijaaramudha. Waan danda'u waan hojjechuu danda'uun ijaaramu Oromoon. Waraanni dirreera lolaa jiru maaf lolaa jira? Walabummaa bilisummaa birmadummaa Oromiyaaf lolaa jira. Saba ijaarameetuma biyya isaa dhuunfachuu danda'a. Namni inni ijaaramne, sabi inni ijaaramne jarana 1991 nu harkaa ba'e qabsoon 2018 nu harkaa ba'e. Alanas nu akka nu harkaa hin baaneef sabni kun ijaaramuu qaba, qophaa'uu qaba. Impaa'erri wanta Koloneel Gammachuu ayyaana haasoftaa asii dhaggeeffatee ture yaada. Karaa nagaa cufaadha. Seetti nima. Hin jiru. Qabsoo hidhannoo qofaatu impaayera sana diiguu danda'a.
impaayera diigamuu jedhu sabni Oromoon qophaa'u taanaan maaltu dhufuuf jiraadha. Waraana dirree irratti qofaa dhiibnee taa'uu qabna, harka marannee taa'uu hin qabnu. Kanaaf ijaaramaa jirra. Taa'uu hin qabnu. Humna godhachuu nama ijaarametu humna godhata. Wanta dabeellee qajeelchuu danda'a. Wanta dabe wanta karaarraa kaate. Namni akka argee gareedhaan ijaaramee seera dambii adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo akka barbaade wal gadi oofuu hin danda'u yoo ijaaramte jechuudha. Kan dura dhaabbannee fi akka kaleessa eengaddaa nama salphaatti dhufe miti jireenyaatti nama cimaatti dhufe. Kanaaf ijaaramne dura dhaabbanne miidiyaan walabummaa Oromiyaa MWOMOI kan inni miidiyaan amma dhaabbatee jiru kuni miidiyaa kamiyyuu wajjin hojjeta. Arraata biyyoolessaan deeggara hin deeggara wajjin hojjeta. Miidiyoota kan biraa kan Oromoo maqaa Oromoo dhaatan ijaaramanii wajjin hojjeta hin hojjeta. Garuu miidiyaa walabummaa Oromiyaadha. Dhimma walaba Oromiyaadhaatti haasa'a. Dhibeen Oromiyaa keessaa dubbata. Kanaaf miidiyaa kanallee subscribe godhaa, dhaggeeffadhaa, oduun gaafa darbu dhaggeeffadhaa, wantoota karaa sanaa ijaarame naan jetta. Ajaa'iba. So subscribe godhaa, dhaggeeffadhaa. Miidiyaan walabummaa Oromiyaa kan ijaarame Oromoodhaaf, walabummaa Oromoodhaaf. Oromoo kan baasu Itoophiyaa dullatti suphuu miti. Oromoo kan baasu Oromiyaa walaboomteedha. Oromiyaan akkamitti walabamte? Oromoo tireesaa murteeffata. Erga daangaan secured ta'e, erga daangaan sararame kan taa'ee mari'atee hireesaa murteeffatu uummata Oromoodha. Isaaf immoo miidiyaa dhaabnee jirra. Hordofaan siin jedha waan guddoo isaa walitti deebinee haasofna yeroo biraa. Diteelii dhimma kanaa ammayyuu irraan naasofne. Wanti nuyi of qabneef qabna. MW laale Dr. Fadis qunnamee namoota garteemma fakkeenyaa fi injifannoos kuushii sama namoota isaan beekan hedduu jira. Bilbila asirratti mesini maxxansuu hin danda'u gara duubaatiin ammoo booda hoggaan mana cufee yoo taate malee naan mijjatu. Yoo danda'ame gartee haayinaan ja'aati bilbila gartee Dr. Fad yookaan ammoo ka gartee amma wanniidhaatiin gara gartee garee miseensaa sanitti isin dabaluu dandanna. Garee gurguddootu jira. Kan gara immoo barbaadus, kan gara WhatsApp barbaadus, kan gara wannaa barbaadus hedduutu jira jechumaa fi isin jee. Duubaan just haayinaan jii kuushii fi injifannooni. Ammoo nambara Dr. Fad yookaan ammoo warra gartee komitee haaree waan kana taligaaraa jirtu sana isiniif maxxansinaa jechuudha. Ammatti gartee kan MW dhaan qabu. Namoonni asirra jirtanii warroottan kanaa fi bilbila Dr. Fad dabarsaa gara duubaatiin. Maaliif namoota maqaa kaasuu irraa if qusanne beekaati. Isa sanis akkasitti akka hubattanii barbaada. Miidiyaa walabummaa irraa ni jira. Telegiraamidhaan jira. Garee biraa no garee miseensaatti gartee Abbali Adam kuni irratti isaantu gartee hawaan san godha waan ta'eef komiteen gartee yeroodhaa jirti mire namoota gartee wanni aadu godhamu kanaas isaantu godha. Walitimmaa odeessa sana laala jara keenya namoota kumaatama meeqaatu jira kan waan kana keessatti seenuu barbaadu kan dhaaba kanarraa alatti bahee taa'u jiru bifoota gartee garaagaraatiin. So kana akkasitti hubadhaa jechumaaf hin jiru. Warri duraan gara keessa jiru gara keessa jiraahuu warri kun ammoo warri gartee sababa garaagaraatiin waan kana keessa duraan gartee akkuma kiyyattis akkuma namoota biraattis callisee moggatti galee taa'u jiru. It's a time to gartee movementiin kuni need to be bloom ta'uu qabaa jechuudha. We are here to change something. Nama himachuuf bakka kana hin jirru. Ayyee akkasii injifannoo kush gara duubaatiin haayinaan jaa. Saamee ani jirtaa meetti fufi?